Isaan takkaa akkatti si gursanii beekani? Turshaa? Gursaa walii lama takka ta'eetiin jirtu. Okay. Nyaadhu gaa. Akkam ajajee? Nagaadha. Ha? Gammaddee? Gammadee. Ha? Gammade. Nyaadhu baay'ee. Bismillah. Nyaadhu baay'ee. Akkami? Nyaanni mi'aa? Ha? Ayyaa. Garaa gubneemi? Gubne. Ha? Garaa gubneemi? Gubne. Akkana laala. Namni obse wayitti ni ba'a. Ha? Ayyee. Namni obse biqilaa dhuge. Ish. Namni obse akkatti hojii balaa. Agartee? Argee. Abrahaam jechuun waan itti ka'e ni godha malee hin dhiisu gonkumaa. Ayyee. Waan itti ka'e ni godha. Si gammachiisee amma? Haalaan hin gammade. Akkana laal. Yeroo inni dabartii beeki. Inni dabartii. Yeroo inni dabartii. Wanni yeroon fidde yeroo ishii fudhatee ilma deema. Kanaafuu haga fedhan si daddarbanis si boodettaanii jechuudha. Haa tattaanii ayyoona keessan Haa tattaanii gantu maddaan itti haa toltu. Akkasi. Nyaadhu. Osoo obsaan si dhiisanii silaa achumatti nutis jiraataa isaan jiraatan jechuudha. Sanii san ture. Akkas ture. Garuu si dhiisuu didan isaan maal goonuuf tunis? Maal goonuuf gaa amma gaa. Wanni goonuuf hin jiru. Sumayyaa fi Wardaan achuma haa afaan keessa ol eegaa oolanii. Irraa yaani ardiin irraa bal'attu. Ardiin irraa bal'attu. Dachiin haatti bal'attu nuti irraa yaanee jirra. Nama taa'een dadhabde waan teessanii dhufa jedhan. Keessatti dhufaa itti Oromoo. Ganaadhaan fataa si godha ganaa si bashannansiisa magaalaa kana keessa oofe bakka ati takkaan dhaqin si geessa. Eshi. Bakka ati takkaan dhaqin. Bakka nuti tolte bullaa bakka nuti iyyite bullaa abbaan fedhe yoo nuti isaan gartee ka deebi'aa jenni deebina manatti. Yoo isaan nu dhiisan gaa. Yoo isaan een dhiisan ni deebina manatti. Ni beeka nama kiyya waan hin jeen dhiisu waan hin achii jee abadan abbaan fedhe duuna hin deebisu. Egaa amma gaa argan gaate akkaan goones. Akka goone argane. Egaa. Isaan ana qofa oofuu barbaadanii asuma fudhadheetu maddii deemanuu gaa. Akkas gaa. Eega. Akkas. Isaan suma qofa oofuu barbaadan. Eega ana qofa. Hin ta'u gaa akkasitti. An sii wajji deemuuf achitti deddeebi'aa ture. Akkas. Bakka. Fudhatte gaa fudhatte. Fudhatte gaa. Akkana. Halluu. Obsaan aannan goromsaa dhuganii jette. Oromoon. Kunoo obsinee walitti baanee jira. Baane. Halaas. Walitti baanee amma abbaan fedhe kanaa addan deebisa? Hin deebisu. Hin deebisu addanuu. Yoo harka kennanii haa galan galaa jan taate ni galla jette. Walumaa. Ni galle, walumaa. Yoo walii yoo galaa jan. Walii yoo galaa jan jechuudha. Yoo waliin galaan jin ammoo isaantu beeka. Isaantu beeka. Dantaa isaaniiti. Osoo takka irra beektuu taatee akkaa bara. Isaan lachuu. Lachuu wal qixa. Wal qixa. Kan wal dhuunfa. Inni wal jirtu. Tuuna nuusii fi dalagaa ofirraa of ittiin. Wardaan. Wardaan akka jettiin. Akkan ittiin. Wardaa maaltu geesse wardaan ifeekuu isin irratti heerumtee? Maaltu geerree wardaa? Ani fi dhiisu anna hagana dubaa kanarra jiru dhalaan koo beekadhan. Egalee? Gabaan gootara. Dhalaan adaana diini nu dadhabduu dha'uu faayidaan qabdu. Gugurraacha kana Gurraacha kanaa jira kanaa tangaarra. Amma argeetu jira. Agartee jira hunda. Gurraacha kanaa tolaa dhiisa argeetu jira. Faayidaan qabdu dhalaatiin. Gurraachi maallaqa hin jenne. Gurraachi maallaqa. Eega. Hin argamu bara gurraachi. Hin argamu. Dhala ammaatti dhalaa gurraattii malee dhalaa adiin fedhuwan. Egaa. Argaa isiidha. Bareedinni keessa, bareedinni qalamaa. Qalama gubbarraa faayidaan qabu. Bareedinni keessa. Akkas. Ati bareeddu daa gubbaanis. Adiidhaa miti malee bareeddu ati. Gurraacha kanaatu dalagaa. Eegaa. Dhalaan takkatti afaan gurraacha mutanaa dalagate. Dhalaa afaan addaatu bar jalaanis akkasuma har. Akkuma sani? Akkasuma. Kanaafuu isaan amma dantaa isaaniiti malee nuti wanni gartee isaanii wajji dararu hin jiru. Yeroodha dabarte, yeroo gartee nuti sila an shawwadullee akka filmatti gartee irratti dalage akka gartee dhossaadhaan si mana si fide dalagdu jee isaantu dide. Isaantu dide. Dalagduu maal naa dalagan mana keessaa maaliin dalagduu biraa? Egaa. An dantaa biyyaan si fide malee maal naa dalagan? Maal dalagaarantu jira? Maal jirtu? Mataa isaaniitiifuu akka jiran jiranii maaltu naan gahan? Sumaa maddii gabboon fedhan yaada isaan. Nama eeffatanii. Haaluma ol deebi'ee taa'uu jedhan. Nama eeffatan. Isaan nuti asiin dalagu. Hin dalagu asin duraan hafe. Duraan hafe. Maddu. Nyaatutti hin jiru. Sun filimni duraan dabre sun gartee waan gubate, maaliifi kophaa namni manatti si hayyisuun waan dabre kun hin ta'u, isaan akkasii. Hin ta'u. Isaan akkasii hin baasu. Kasaaraa keessa nama galcha. Kophaa namatti hayyisuun namni deemee waan raawwatatuudha. Maaliifi fedhii haga rabbiin naa kennee jira. Eegalee haga dhalaa na qabdu na agarre, fakkeenyaaf amma dhalaan isaan na qabuu hin dandeenye. Maaliin godhatu bare, faayidaan qabu jedha. Oo, isaan si qabata wayya silaatee gas qabachuu Na qabatuu dandeenya. Qofaa miti bar, dandeettii bar, dandeetti dubbiini bar. Kasiidha. Egaa dandeetti dhaami dubbiin hin danda'arre. Hin danda'ani. Ni beekan. Isaan nameeffatanii harka tokko hin deemanii annan beekaa, tokko hin beekaa. Sanuma ee. Egaa dalagaa. Osoo silaa hinaaffaa taate firraa bahanii yaa. Akkas. Hinaaffan tuni beektaa akka soogiddaa jedhanii. Soogidda kana yeroo waxirri buufte Ni mi'eessa. ka likkii ta'e si nyaati, yoo likkii ta'e si nyaachisa. Akkas. Yoo likkii dabre si nyaachisu. Si nyaachisu. Akkasan tan isaan soogidda likkii dabre. Kalikkii dabre taanaan. Wani nyaata silaa firraa yaa'uudha. Ifirraa yaa'udha yoo. Egaa. Abdachuu. Iyyaa arressi mi'eeffatanii. Ni mi'eeffatan gaa. Ni Egaa. beekta gaa dhalaan ni beekta. Egaa dubartii wal beenya. Wal beektanii. Haga walitti immoo kana diddan malee. Egaa na beekta, nama akkana nu ijoolleen jaalladha. Haga akka tanaaf hin jaa. Osoo beenyu hubajjeetti. Dhossuu barbaaddan. Egaa ni dhosseen. Nyaadhu mee. Nyaadhu. Isaan takkaa akkatti si gursanii beekani? Birshaa? Gursaa walii lama takka ta'eetiin jirtu. Egaa. Tajaalalaa walii gursanii fi Akkas. akkasanii hoo. Namni kun waggaa irra taa'u salachaa beekan. Ee. Shukkaan beektaa shukkaa. Shukkaan beektaa arbaa. Ogi arbaa keessa ture je. Ni dulloomaa beeka. Inni dulloomee. Takka san balisaa. Akkas amma shukkaan biyyaas arbaa jijjiiruu fedha. Jijjiiruu fedhee egaa. Hin taanuuf qarbaan hagamma dura. Si galee? Qarbaa asaaddasuu fedha laa haaromsuu. Osoo isaan si qabatanii silaa beeki akkasanii. Laa eegaa dandeessu la wayira koo osoo isaan qabatanii. Jaartirraa jaarsarraa jaartirraa beeki. Jaartirraa egaa sirriitti na qabatu qaban ture. Bas na qabatu wallaalan gaa. Wallaalan gaa. Na qabatu an nama na tabsiisuuf fedha laa tapha kanan jaaladha likkii malee. Wal arganne haa arganne, naaf illee anillee nama Ati bara taatee jirta taatee. Dhugi afaan ta'a. Dhugi. Anuma rabbiin achi gad yaase. Alhamdulillah. Dubban alhamdulillah. Ganaa Galfachuudha. ganaa mana sanii danda'u. Ganaa gaara keessa ofiis bashannansiisa. Egaa maal goona ree? Ammoo asee yaane jarri ni dhufan, ni beekan tola. Ammaa iyyuu maraatu nu oola. Ni maraatan siin jee. Bar bilaali bar baalageen bilaali hin beektu bilaal. Caalaqaa kan keessa moo? Abada sun mijaan yar. Sun mijaan dubbiin gartee irra guddatte ilaal fadhii dura. Egalee? Fadhii Osoo dura. inni hin dhalatin dubbiin dura dhalatte. Dubbiin dura dhalatte. Yaadni isaa fagoo. Fagoo yaadni isaa. Akka guddatte yaada. Laal gurra qeyyee akkasitti dhaggeeffata laa. Itti shilimsee akka waan nama rafutti. Ajaa'ibaa jira. Sanu gize ilaalan callisa fakkaata. Silaa beekta gadi qabataa qotiyyoo akka otoo hin beekanii Akka jedha. otoo hin beekan. Akkas mijaan. Akkasan ta'e. Akkasan ta'e mijaan. Midhaan akkasan ta'e wama takka ammas haadhan dhossu laal rakkoon isaan beekta. Haadhan dhossu.